akkam jirtu baa fiidiyaa kaaba fi kibbaa fagoodha fiidiyoo alaa fi keessa teessanii kan nu hordofaa jirtan bakka jirtanitti nageenyi fi dhaamsi keenya isin haa ga'u kan isiniin jedhu kun wabii miidiyaan har'a nam jabaa tokko barsiisaa yookaan immoo barreessaa kitaaba dhiifama barsiisaa Taaddasaa Magarsaa isiniif qabannee dhufnee jirra. Haga dhumaatti nu hordofaan affeerraa keenya. Egaa yeroo ammaa barsiisaa Taaddasaa Magarsaa nu biratti kan argamudha. Yeroo ammaa kana toorri sooshaal miidiyaa yookaan immoo miidiyaalee hawaasaa martinu poostara kitaaba dhiifamaa jedhu kana maxxansi yookaan haguugeeti kan inni argamu. Egaan barsiisaan akkamitti kitaaba kana barreessutti akka seenan yoom eegalanii yoom akka xumuran rakkooleen yookaan immoo chaalenjiin kitaaba kana barreessuu keessatti isaan mudataa ture maal akka ta'e akkasumas immoo baajata hagamii akka isaan gaafate kitaabni kun toopikoota akkamii yookaan immoo qabiyyee akkamii ittiin haguugamee akka dhufe akka irraa nuuf kaasu barbaanna. Kanaaf mee qabxiilee kanarratti hundaa'uudhaan barsiisaa yaada keessan akka nuun laattan barbaanna. Kitaaba kana kitaaba mata dureensaa dhiifama jedhu barreessuu jalqabumsaa tureera. Dura mata dureensaa dhiifaman turre jireenya amantootaaf maalummaa dhiifamaa jedha ture. Amma kitaabni kun guutummaan guutuusaa waa'ee dhiifama baay'ee hawwan dubbatuuf mata duree gabaabaa fi ifaa ta'e mata duree baay'ee barbaachisaa fi gaarii ta'e dhiifama kan jedhu kana akkan godhuu fi yeroo baay'ee irratti yaadee beektotaanis suma yaadhee mata duree kana filadhe. Dhuguma yeroo ammaa dhalli namaa dhiifama irratti hubannoo yoo qabaate iyyuu dhiifama gochuu irratti baay'ee hanqina guddaa qaba. Namni nama waa balleessu yookiis nama waa miidhe yookiis ofiifis yoo balleesse yoo nama biraas miidhe dhiifama gochuu irratti hanqina hedduutu mul'ata. Dhiifama gochuu hin danda'anu yookiis gochuu hin danda'anu jecha. Kanaaf kana irratti maafaniin hojjedhu kan jedhu irratti yaalii gaggeessaa ture. Kanaaf booda maturree kana ergan filadhee naannoo waggaa ja'a maturree kana irratti hojjetaa tureera jechaadha. Dhiifama kan jedhu kitaabota garaagaraa dubbisaan ture. Kitaabota amantii garaagaraa fakkeenyaaf kitaaba amantii pirootestaantii kan ortodoksii kan musliimaa akkasuma heera mootummaa irratti dhiifamni maal akka fakkaatu. Darbees immoo amantii musliimaa irratti waa'ee dhiifamaa kana kitaabni amantii musliimaa kun yookiis immoo quraanni hadiisti maal jedha waan jedhu gadi fageenyaniin ammuma danda'ame tokko beektonni kitaaba adda addaa barreessan jiru. Kitaaba beektonni barreessan kanallee dudubbisaan ture wanta baay'ee irraa fuudhechaadha. Kitaabonni hedduu waa'ee dhiifamaa irratti wal fakkaatu baay'ee walirraa fagoo miti. Dhiifamni baay'ee murteessaa akka ta'ee fi dhiifamni dhala namaa kamiifuu barbaachisaa akka ta'e sirnaan dubbatu. Kanaaf waa'ee dhiifamaa gadi fageenyan ergaan dubbisee booda kitaaba kana boqonnaa torbatti qoode kitaaba kana barreesse. Kitaaba kana keessatti dhugumaan yoo ta'e dubbistoonni waan baay'eef barbaachisaa ta'een argatu jedheen yaada. Kitaaba kana keessa ergaa gurguddaatu jira. Ergaan jiru kun boqonnaa kana jalatti ilaalcha namni dhiifamaaf qabu. Dhiifamni immoo dhala namaaf baay'ee murteessaaf barbaachisaa akka ta'e namni immoo dhiifama walii gochuu hin dandeenye yookiis dhiifama gochuu hin dandeenye waliin jiraachuu illee akka hin dandeenye dhiifama walii gochuuf immoo dhugumaan Waaqayyoo akkamitti tokkicha ilma isaa dabarsee akka nu kennee fi isa kana bu'uura godhannee dhiifama gochuu fi dhiifama waliif gochuu fi dhiifamni bu'aa akka qabu beekuu qabna jedhee waan yaadeef kitaaba kana barreessira. Kanaaf dubbistoonni kitaaba kana bitanii yoo dubbistan ergaa baay'ee barbaachisaa ta'ee fi gaarii ta'e sirriitti argattu jedhee amana. Kanaaf turtii waggaa dheeraadha kan inni gara kanatti ba'e. Kitaabni kun dhugumaan baay'ee bilchina qaba. Gulaaltota naannoo nama sagaliitu gulaale. Gulaaltonnis yeroo isaaniitti fudhatanii baay'ee aarsaa guddaatti kaffalanii gulaalaniiru. Kanaafi kitaabni kun kutaalee baay'ee barbaachisaa jedhame bara hundeeffame gulaaltota barbaachisummaa seensa kaayyoo galata akkuma kanas kitaabilee wabii fi websaayitiilee baay'ee of keessaa qaba. Ergaa gurguddaa barreeffame gidduutti jechuudha. Kanaafi dhaggeeffattoonni yookiis immoo dubbistoonni kitaaba kana sirnaan akka kana dubbistan abdii guddaan isinirraa qaba. Egaa galatoomaa jecha dhaamsa xumuraa isin dabarsita yookaan immoo ergaan isin qabdan yoo jiraate dabalees kanan isiniin jechuu
barbaadu ebbi kitaaba kana ji'a afraffa gaafa guyyaa digdami tokko uldaa ulfina tajaajila ulfina fannoo magaalaa saqqaatti ni eebbifama. Kanaafi achitti argamtanii hirmaattanii kitaaba kana akka bittan darbeemoo birrii kitaabni kun baasii hedduudha gaafateera, baajatas gaafateera, baajata gurguddaan itti baase. Namoonni kitaaba kanallee baay'inaan baay'isisanii gabaarra oolchina jettanii nu bukkee dhaabbachuu barbaadanis yoo jiraatan affeerraa kooti. Waaqayyo garuu nama qaba. Baroota keessatti, guyyoota keessatti Waaqayyo nama qaba. Hundumaaf Waaqayyo nu gargaara. Ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos gargaara dhala namaa hundaati. Kanaafi sadarkaa kanarra kan nagayemmoo isaa hundumaaf Waaqayyo sana gargaareef, isa xumuraan nagayeef, sana xumursiise, kanaaf galannaa ta'uun jedha. Guyyaa sana hunda keessa dhuftanii namoonni saba Oromoo saba biraas afaan Oromoo dubbisuu kan dandeessan, dhaggeeffachuus kan dandeessan akka hirmaattan kabajaan si waama. Waan hundaaf galatoomaa. Obboloonni bukkee dhaabbattee na gargaartan galanni koo guddaadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, kitaaba kana mata dureedhuma isaarraa kaanee gaafa ilaallu waan baay'ee namatti toluuf nama hawwatudha. Sababni isaa dhiifamni madda waan maraati. Dhiifamni madda haraaraaf madda tokkummaati. Dhiifamni madda jaalalaaf madda amantaati. Qabiyyeen isaas ergaa guddaa akka baatu ni abdatama jechuudha. Barsiisan keenyas barreessan kitaaba dhiifamaa barsiisan Taaddasaa Magarsaa kan nu kaasan kitaabni kun qabiyyeen isaa ergaa guddaa kan baatu ta'uusaati. Heera seera kitaabolee amantaa fi kitaabolee barreessitoota garaagaraatiin barreeffamaniif akkasumas immoo weebsaayitoota garaagaraa wabeeffachuudhaan kan barreeffame, beektota hedduu hirmaachisuun kan gulaalame, akkasumas immoo yeroo fi baajata hedduu xumuruun kan har'a ga'e ta'uu isaa nu kaasanii jiru. Kanaaf jaallattoonni, dinqisiifattoonni barreessichaa akkasumas immoo hawaasni naannichaa gaafa guyyaa 21 ji'a 4 2016 godina Jimmaa Haanaa Saqqaa Coqorsaa magaalaa Saqqaa Waldaa Ulfina Fannootti argamuun barreessa cinaa akka dhaabbattan dhaamsa barreessichaa fi dhaamsa wabii miidiyaati. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jenna.